Wallahi situ balleessaa. Ana moo isa sa'a 2 ol taa'u qabdu kana balaaxaa kanarra. Tola jaalatti. Yoo adaan aseen keetti gargalaa deema. Mu'ettiin tun waadaan aseen siin jette malee kennaa wayii naa kenni siin jenna. Waadaan seenu. Waadaan seenu. Duraanuu akkaan itti si galchu dhabee si galchuun baay'ee Maaliif haana gara warra keessanii galuu dandeessi kana. Dhaggeeffadha. Ta funyaan alii, ta afaan nuun, ta gurra woowu, ta mudhiin quxurii saddeeti bishaan qalas tokko qofaan qaama dhiqatte yoo Kalaas sin galchu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa dachaanee kunoo walitti dhufnee jirra. Viidiyoon dheeratee waan jedheef isinii gaggabaabsinee kutaa itti aanu kun qabannee isinii dhufnee jirra jechaadha. Jalqaba irratti piraankii jira goonee akkasitti Mustafaan illee lolee Sumayyaan illee qiyaamaa buusaa turte inumaa boo'aa turte hagam akka isa jaalattu arginee jirra. Namuu adda baasuu hin danda'u ijoollee tanneen jechaadha. Rabbi waliin jiraa tursiisu jedhaa jechaadha. Amma maali kabajamtoota hordoftoota keenyaa dura piraankii goonee amma immoo dhugamaan ija isiniin osoo nuu jenne jarri tole nuun jedhan waan jiilaniiranii jechaadha. Osoo ija hin hidhin Mustafaan jilbeeffatee Sumayyaan ammoo kabaja qalabatti hin qabdutti akkasitti Mustafaa irraa sirna qubeellaa walitti kaattuu akka geggeessan gara namaa isin gaafanna. Yalla Mustafaa qophaa'ee isin jedha. Jilbeeffadhu fa. Jilbeeffadhee reefu kana bara. Alaa jilbeeffadhu. Jilbeeffattee ija hidhadhu. Ija hidhadhu. Lammaffaa moo? Abadan. Ni hidhadhu. Maa? Ni hidhadhu. Hidhadhu rakkoon hin jiru siin jedha. Maal ta'uuf ija hidhadha lammaffaa deebi'ee? Quba isii kan beekaatu akkamitti? Qubni isii kunoo ni mul'ata. Qubni isii dhedheeraa kunoo guddaadha. Kanaafuu ni hidhatta. Ni hidhadhu. Kunoo argitaniirtanii haa hidhatu. Jiilte jechaadha. Kana jechaadha kunoo qubeellaa siif kenninee jirra. Jilbeeffadhu. Maal jette? Dhaabbatu. Asii gara gara gara. Dhaabbatu ma yaaddu? Jechuu yaaddu tokko naan keessa jiru. Yaada booda nutti himta. Dhaabbatu ati maal? Booda nu himta yaada. Naqoo yaada si haa baatu. Ati jilbeeffadhu. Jilbeeffadhu sin jiraa jira. Maal jilbeeffadhee? Kabaja qalamatiin qabu baradhu. Jilbeeffadhee sa'aatii meeqa? Kalaas yaadni isii yaadni isiin baarsu yaadni isii haa tumaaf. Yaadni kee maal? Yaadni isii dhufu. Jilbeeffadhu. Maal dhagaan osoo ta'e? No jilbeeffadhu haa. Kabajaaf jilbeeffattee jilbeeffadhu yookaan bayi yookaan itti dhiisi. Sirna qubeellaan qabdu baradhu jalqaba. Jilbeeffattee jilbeeffadhu. Tu balleessaa dhugaa oolu. Wallahi si balleessaa. Wallahi situ balleessaa. Ana moo isa? Isa balleessaa. Isa balleessaa. Maaliif jedha Mustafa? Keef ilmi namaa jilbeeffattee waan feeti sa'a tokko dhaabatte. Sa'a 2 ol taa'u qabdu kana balaaxaa kanarra. Tola jaalatti. Yaadni kan kee Ati maali? maali? Tojja tasgabbaa'e. Tasgabbaa'e. Aboo yaada haa Xiqqaa taate ergu jirtaa miti. Qoy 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 qoy. Afarsu jira. Yaada kee baasi yaada. Yaada kee baasi maali yaadni kee? Akka isaan kanarratti akka tana malee ganaa ta biratti hin kaayyan. Ta biraa akkasirratti hin fuune jira. Ta dura qabdu. Akka bisiree quba keessa rakkoon qabu waliif gala qophatti. Laa kophatti miti bakka isin uummata duratti hin dhossinee miisiinu. Mustafa ati waan shakkite qabda. Waliif gala naaf. No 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 kophaan hin jiru amma isiin nuun gaattee bara. Waan nuun gaattee nullee hin gaannaan. As qabadhu Mustafa. Maal as qabadhu? Isiin osoo qubeellanatti hin kaatin jilbeeffadhu. Maal waan jilbeeffadhu jiru? Alaas duraanuu sababa irra jirtanii. Jilbeeffadhu siin. Maal jilbeeffadharee? Harka natti qubni natti as qabamaa jira. Qubni si qabama dirqama miti si qabama hunduu qubni. Kabaja qubeellaan qabdu baradhu Mustafa sii bara. Maal jilbeeffadharee? Kabaja qalamatiin qabdu baradhu. Jilbeeffadhee sa'aatii meeqa? Kalaas yaadni isii yaadni isiin baarsu yaadni isii haa tumaaf. Yaa jilbeeffadhu sii bara. Maal jilbeeffadhe? Sa'a tokkoon ture jilbeeffadhe. Sa'a tokko sitti xiqqaatee. Inumaayyuu Sumayyaa yoo si laafte malee jilbeeffadhu. Inuu adabbii qabdu walitti sa'aan tokko sitti xiqqaatee dhugaa yoo dubbanne. Daqiiqaa 10 iyyuu hin jilbeeffanne gurbaan kun. Yaada qabdi hin dubbanne. No no no. Wata akkas waadaa miti. Dura jilbeeffadhu achi booda Sumayyaa yaada siidha. Maaltu keessa dhufe si? Kalaas wanni fedhe yaadu. Maaltu keessa dhufe? Jilbeeffadhu kaa. Kalaas. Jilbeeffadhu sin jennee jilbeeffadhu. Jilbeeffadhu. Hin jilbeeffatin gattaa'e. Gattaa'e. Jilbeeffadhu. Jilbeeffattee miree? Akkana sii qopholeessa kiyyaatti jalaa. Eewa Sumayyaa. Kunoo jilbeeffatee yaada kiyya himadhaa jettee jirti. Itti kaatiin hin geenne yaada qabaa jettee jirti mo'attiin tun. Yaada si abbaa fi. Yaada isin hanquma yaada isin xumurtu. In jilbeeffattee kabaja. Hayi namni salphaa si fakkaata? Hayi kasiin jedhu mee yaadni kee maali Sumayyaa? Akkana na biraan ta'e bira laalan waadaan asii isin. Osoo qalabati sitti hin kaatin jechuudha. Yoo si gubbaan nama biraa laallatee otoo nama gubbaan namatti heerumuu deemta. Haa? Ani jaalladha. Ati jaalatus nama akkuma keetii sanii jaalata waan ta'eef abbaa fedhe gubbaa jaalachuuf mirga qabdu. Maal jechuun sabdii kana jechuun? No amma isin yaada isii ta'e amma waada seenu uummata dubbiin amma. Waada seenu Bakka dirqama namalee namni takka ta'e jechuun barisiin booda jaartii silaa isii dura qabus arii anaaf isi malee jechuun Akkas hin jenne isiin. Akkam jettee? Ta duraan qabu? Ta duraan qabu duraan hojii jiraatu jira naaf isii Ta hojii biraa na jiraanna. gubbaan hin fidiin isiis harkaan danda'uudha. Ta biraan lee hafuudha. Laa isii harkaa Atuu nama gubbattee heerumte waan ta'eef innillee naa fuudhu. Sumayyaa maaltu si keessa dhufe isa dhufnaan lafatti? Isaan kana bira dhufnaan maaltu si keessa dhufe? Maaltu si dhagame? Waan kana sitti meetiin si mari'achiisee isaan akkanatti sapiraayizii guddaa fagla dhufe si jeetiin asi fideemi maaltu si jijjiire? Jijjiiramne wanni itti maas itti maal? Waa jijjiirama osoo hin taane kun siin barbaaduu maa siin hin jenneen. Waa'ee qalabati ati naggootu kana dhugaa haqa akka abbaan dabsuu hin dandeenye gubbaadhaan nama biraan irratti akka hin jaalanne waadaan haaseenis. Nama biraan jaalanne akkasuma waan jedhamu kan dhiiraa. Dirqama ta biraa jaalachuuf yaada Dhiiraa qabda. naan hin jedhamu wanni kana. Ta biraa jaalachuuf yaada qabda jecha. Jechuun yaada hin qabu garuu waadaan haaseenii noo maali? Ati seenuu hin dandeettu waada? Ati waada seenuu hin barbaaddu? Waadaa akkami seena? Waadaa seenuu qofa ni kakattaa. Kakuu maaltu fide? Dirqama kakachuu qaba? Jarana amma bultuun kootu koo bultuun koo kaameraa duubaa kootu koo bultuun. Kakuun bara ati teessanittis hin deebinii naaf kakadhu anaaf Koo bultuun. jechuu qabda. Laa haa deebi'u isitti ta biraatti hin jiru malee. Aboo yaadni kun na dhibee. Numarra nu heerumte ganaa sadii afur sadii. No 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 anamma gara kiyyaa Mustafa badii qabaa jedha. Mu'attiin tun waadaa naa seen siin jette malee kennaa wayii naa kenni siin hin jenne. Waadaa seenuu fi akkamitti diddaati? Bishaan dhugi guutuu isaa yoo barbaade. Kun nama waan nama aarsee bishaan nama baasuun. Maal akkanuma hunda si aarsee abboo? Laa ilaaha illallah maashaa Allah. Lamaan taate abboo. Maal bileen akkana? Mataa na dhukkubsuuf asitti na waamtan isin. Maaliif? La wanni mataa dhukkubsa maal? Abdi Abdi erga akkas taateewu erga abdiin la ergaanii fi yaaddoon waadaa micoo bareedduu tanaaf seenuu dide micoo shuf mee micoo tumaa irraa irratti nama waadaan seeneefi. Atillee dhaabadhu. Waa'ee bareedinaa. Waa'ee bareedinaa fi waa'ee Fokkinaa fi bareedina. bareedinna si. Haa isiin faarse micoo nama si faarsu illee hin fedhan leesh Hin faarsin. leesh Bareedina maaltu fide yoo ni bareedina? faarse shuf shuf bareedina irra shuf dhaggeeffadha ta funyaan aliif ta afaan nuun ta gurra woowu ta mudhiin quxurii saddeeti bishaan qalas tokko qofaan qaama dhiqattee hin jedhe hamilee hamilee irra kanna hamilee kanna hamilee kannaaf kana deeggaru hin jiru hamilee kannaaf. No, bareeduma ishee nu hundiyyuu argine hin beekna. Maashaallah Wanni si jecha. gaafanneefi. Baraan isa akkasumaan jee nama akkana bareedu kanaaf akkamitti inni waadaa hin seenneef isiin tun nama waadaa tanaan malee miti. Mustafaan na ajaa'ibaa Nu kabaja keessanii bakka kana dhufnee isinii wal jaalattanii olii gadi barandaa namaa jala deemtan arginee barandaa namaa jala deemuu qabdanii bakka. Galatoomaa isin hin jenne maaltu? Galatoomaa eega jette jilbiiffadhuuti waadaa isiin naa seensan seene. Waadaa jechuun safaxaadha isaa. Ati Qalbiidha kun. Isii tana jechuun safaataadha. Lala. Eega waadaan seenne eega waadaan seenne sirna qubeellaa kana keessa abdiin. Anis erga waadaan seenne qubee tana keessa hin jiru. Nafsal khabar. Duraanuu isiin jaalatee bikka sana dhufe waadaa bikka sana maal? Angara kiyyaantuu keessaa. No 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 Abdi deebi. Tana keessa hin jiru khalaas. Abdi kan deebi. Ati uumamee mataa keetti tokko qabda moo akka isii bichaa waadaa seenne. Abdi ol deebi amma. Abdi yoo barbaadde beeti. Yoo barbaadde beeti. Waadaa jechuun bari isii malee. Namni sagantaa kana si qopheessu yoo jira akkamitti Abdi. Bar namni sagantaa kana Khalaas Abdi yoo bee anis hin ba'a. Abdi yoo bee anis hin ba'a. No Qubeellaa lafa kaa'e. Jechoota akkasirratti nama deeggaramu. sagantaa kana namni si qopheesse isa. Akkana hin jedhamu yaaddo. Itti kaadhu No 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 akkana hin jedhamu Waadaa ati latti qubeellaan qabdu guutii fi itti kaadhu. Wanni nu si gaafanne mucatti tana waadaa seentee fi Jechuun ati haatu dubbii kana fixiree. Maal kana dubbii dheeressu jaalattu? An dubbiin baay'ee duraanuu. Dubbiin baay'ee. Eeyyuu dubbii baay'ee. Akkamittiin dubbii baay'ee? Akkanumatti dubbii dheeressu jaallattu. Harka quba kee as qabi. Quba kee as qabi. Qalabatti. Khalaas siin jaaladhaa jettu mana fayyadu. Siin jaaladha. Baay'ee si jaaladha. Akka fayyadu. Ani nama akkas Si jige maaltu si barbaachisa? Ati waadaan ati waan waadaan seeni. Waadaan seenu gabaabatti. Waadaan seenu. Waadaan seenu. Waadaan seeni isii ajabnaan akka haadha santoo baannaan dhiisee deemu dandeessa. Jechuun yoo waadaan seenaa keetiin kara galaa deema. Kara galaatiin deema gaa. Kara galaa deemu barbaadde? Akkasii. Deemu barbaadde? Kabanya nama. No no. Duraanuu dhaggeeffadhu. An duraanuu akkaan inni itti si galchuu wallaalu jiru. Na dhibe duraanuu na rakkise. Akkana jeeni kattaala qe'aa. Duraanuu akkaan itti si galchu dhabeeti si jechaan baay'ee takka rakkatu jira. Dhageessee mi? Nurraa dhaga'uu diddeesse. Eegaa ani hamartii si kaachuudhaaf luka kiyya lafaan tuqee si kadhadhee si jala kufee didde. Achi maal afaan akka gara warra keessanii galuu dandeesse kana dhiifama. Dhiifama naa godha abdii. Duraan si meesee diddee afaan kanaa. Wanni godhan jirti kana jala. Yaaddo akkamitti akkana jedhamuu hin danda'amu gor. Akkamitti akkana jetta? Kanaaf waa'ee kana keessa ati bahi jarri lamaan waliin haa xumuran. Bakka. Qalabati lafa darbitee osoo Qalabatiin kun. Kun fidan. Hoo sitti kaata. Qabxii qabxii. Amartii jechuun beekatu qalabatii jechuun jaalala malee jibbanna keessa jiru. Akkana jechuun lama dura qabu miti. Yoo qabdee harka kee sirriitti jettee miti dura qabu. Siif ta'uu hin ta'u. Waadaan seenu gabaabumatti. Ati waadaa seente maaltu sirraa irratti? Maaltu sirraa irratti? Akkamiin waadaa kana qofa irratti? Ati maaltu sirraa irratti? Waadaan safataa dha. Ati maaltu sirraa irratti? Waadaa siin seenu siitaanaan amartii dura qabadhu bari. Siitaanaan dura qabadhu. Siitaanaan akkamiin? Siitaanaan siitoo baannaan karaa warra keessanii galuu dandeessu. Ati dubbii dhiisi dubbii jabaa hin darbitu. Usijii nayyee. Ol kabajaa dhiisi. Yalla. Itti kaa. Maal itti kaasan? Mootii maal jettati? Waliif gala. Isi walii gala. Hidhiifta. Maaltu maal ta'e inni wal lole? Uummata akka wanni wal lole hin jiru. Hoyi waan jara dhimma jara lamaaniiti garana deebi'e. Nageenya keenya boorisiin Sumayyaa. Ati maali lola maaltu fidee tan kana jettu? Akka waan kana fudhate naafati maal jenneeti ji'a tokko guutuu waliin deemu jira. Maaliif? Yoon isin jaalanne waliin deemna. Yoon hin jaalanne waliin deemna. Maaliif waan kana fudhate? Ati asuu jira wayya. Jechuun hanqumaan isaan gabbeetti asuma si jiranii waa sitti asaasanii. Maaliif jedhe? Jechuun ati waaris hin jedhe lagi. Qabe yes qabe. Durana bobbaatee ketarrin deebisu onnee jabsee booju. Yaa. Laa kaas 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 kaas. Wali marama yeroo ta'e. Abiree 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 abiree. Kalas singa. Isa qofaa miti isin illee itti kaatti jechaadha. Abdii baay'ee abdii. Yalla harka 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 harka. Akkanuma gootu akkanuma gootu. Itti kenni akkanumatti seera. Laa akkanuma. No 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 hin jiru akkasii. Eessa dhala akkasii dandoo kan akkas keessaa argatu. Yalla. Laa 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 hin ta'u. Akkasuma seera seera. Akkasuma galtaa Si. Hayya akkana jecha Sumayyaa. Yoo feete kanaan. Gajji. Gajjaadhi kaalafatti. Adiidha. Rakkoon qabu. الله يبارك فيك. ايوه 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 فوق فوق. Ergaa baga gammaddan baga gammaddan baga gammaddan. Nagaa. Abboo harka naina kalas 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 kalas. Jama waritti. Kanaafuu kabajamtoota hordoftoota keenyaa bakka yaani surprising keenya haala kanaan galma ga'eera jechaa hin danda'amu. Amma sirna keekaatii fi wantoonni tokko tokko amma sirna keekaatii fi wantoonni tokko tokko haafanii malee galmi ga'iinsi surprise keenyaa irri caalaan isaa qubeellaa jara kana akka walitti kaatanii jechaadha. Mee yaada jira mee maaltu si dhaga'a? Iddoo takka hin gammade. Mukaa'ee maashaallah hedduu takka dasna jee. Mee akkamiin nu galatoo? Galatoomaadhaan isiniin jaa. Akkatti masa? Atoo maal jette? Ani immoo baay'ee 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 gammadee dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee takka duraan na aarsitanii aariin miira kiyyatti na dhagamaa ture. Amma haala kanaan akkasitti nurraa xumurtanii qalabatii qubeelaa dhugaa sanaaf Sumayyaa walitti kaa'achuu keenyaaf hedduu takkaan gammade. Kanaan dura akka isin kanaan dura aaraatiin ture wanti aaraa tureef maali? Abdiin na sobamoo dhugaa natti haasa'uuf har'aan tana asitti nu yaamee nu salphisuuf deemamoo maali ka jedhutu nutti dhagame akka ati dhugaadhaaf waan kana naaf hojjettes hajjiinis muraadis namoota kana asitti yaaftanii nu hojjechuu keessaniif hedduu akka isin galatoomfadha. Isin qofaa miti namoota as dhufe guututti warra dadhabee deemes warra yaa'iitti jibbee deemes isaan hundaa'u niin galatoomfadhaa baay'ee isin jaalladha. Kanaafuu Sumayyaan jaalalleen tiyya habiibtiin tiyya amma haadha mana taatee jirti qalabatii erga walii kaanne qubeelaa erga walii kaanne ati hoo maaltu si dhagame hin qabne akka uummata kanaan galatoomaa jechuudha. Ani galatooman hedduu takkaan gammadeenis galatoomaadhaan ta'a hanqinuma gaa. Kanaafuu daawwattoota hordoftoota keenya ammaan tana xiqqoo nu horkisiisanii nu nan bifne jirri jaraas dhiifama gooneef jirra amma sagantaan kan maali jette? Sagantaan isin kana xumuraatii sagantaa keekaatii fi sagantaan biraas yoo yeroo qabaanne xiqqoona yoo yeroo hin qabaanne dhaabne jechaadha. Itti ammoo sagantaa keekaatii jira jechaadha. Viidiyoon kun waan dheerateef kanas hin dhaabne sagantaa keekaa irratti wanta qofamu laaltanii jecha kabajamtoota hordoftoota keenya. Allah يبارك. Ta'a ta'a. Illee dadhabne.